Viidiyoo tana akkuma isin bira geessan akkuma isin bira geessan viidiyoo tana like share godhuudha hin dagatinaa akka nama hunda bira naa geessu. Waan fedhen irraa qaba. Akka fedhii kiyyaatin godha. Maaltu siin jedhe? Akka fedhii teetti goota? Ee. Ayyee akka fedhii teetti goota. Inshaallah Yalla jechuun. silkii jarraan booda. Narratti sin dawwalini yoo dubbii na barbaadde qofa laa yoo biftummaa dhuftee mana kiyya dhuftee na fuutu barbaadde malee silkii tiyya irraa harkaan kaana booda. Ayyee hangaatuun jechuun kara geessitu geessita isiinis ni baata. Anaas dhuftee qabda. Anaas dhuftee qabda hangaatu jechuun gara keetti ni geessita. Inshaallah jechuun na eeda ayyee eega kara taate. Ay natti adda taataa? Na dhaadatta jetteemi? Ee. Hangaatu jechuun mee qeensa irra cabsi qeensa. Magaalaa tana keessa jechuun walumaan jiraanna duba. Haay hojii jira akkas taanaan daaddannaan gaa oliifuu gallee jira. Caccabaa kuduraa telefoona jara san kaa'e nama booda. Ayyee akkas taanaan na eeda inshaallah jechuun waleena. Yalla. Hojii amma narraa argaa deemte narratti hin dawwalin na daakkisaa isaanuma siisin dhufayyee. Naa kottu naa kottu. Bakka gartee namni jechuun asitti garree asitti garree jiru jechuun waan dhaqa waan agarree namnis jechuun anuma taphachuu jira. Mee amma gaa intaltuma jechuun haasititti jechuun tiyyaa biiftuu jedhan dhayeetiin mee ismaa'uu gaafadha. Yoo qabe gaa yoo qabde jechuun gaa qabee namni irrattis jechuun gaa hin oolamtu. Egaa mee asiin usee gaa taa'u kuni nama hin baasu. Yoo dhugumatti kaa'attee akkasii qabdee harka qabaattu taate namni irratti kottu baasee egaa isheen naadhaa jechuun ooltu. Akkiidha kun jechuun ammaas dhugaadha nama arkee jira. Hoggaa agartee haniin isin hojii deemtu hogguu biiftee hojii deemtu arkamtee jirti isumaatu qabee. Akkitti qabdillee jechuun waa itti gooteeti qabdee jaanii jechuun hedduu takka jechuun haasa'u jiranii. Guyyuma gartee isin jechuun afooshaa moomaarree jechuun jettee nama bira dheessaniin achi keessatti jechuun akka goote gootee akka gartee olii gartee isii barbaaddu goote akkasi gaarree jechuun barbaaddee tuma baatee jechuun ammaas nagumaanuu jala qottee Hogguu garrugaa jechuun namni magaalaa keessa nagaa hojii deemti akkana hojii haasofti yaanii jedhanii dubbatanii. Daawwattoota keenya egaa jechuun anumaa beesin jechuun garaan ba'uu jira. Namni jechuun hangaatuu beektan. Namni na beektan hedduu takka jechuun du'aayii nu godhaadha. Du'aayiidhaan jechuun nu bira dhaabbaadha. Dhugumatti hedduu takka jechuun rakkadhee jira. Ammallee jechuun barbaachisa egaa ittumaan fufaa. Namni hundi as jirti bal'oo as jirti bal'oo moo akkuma jechuun harma kanaa jechuun nyaachisuu deemanii takkatti hedduu takka jechuun na shakkisanii jiranii abshir inshaallah jechuun hangaatuun asiin dhahumtee hin haftu. Abadan naa ol deebi'ee jechuun gechiisu naa ol deebi'ee jechuun rafu hin jiru. Numan baasa mee jechuun gaa ishii sana dhiyeetiin waan isiin jettu gaafadha. Raqama duraanii isaaniillee jechuun yaalaa kaasuu diddee jijjiireetiin jechuun nama hedduurraa hukkuun fuudhu. Namni naa kanne mee raqama kana yoo isiin kaafte laaleetiin dhugumatti barbaachisa jechuun ittuma fufaa du'aa jechuun naa godhaadha. Insha Allah du'aan teessan hedduu takka daleeti. Yaa Rabbi gaati. Itti dhawaatiin jira. Yoo kaafte mee. Mojjii asirratti waliin kaasu. Abbadan abbadan harkumaa qabdi malee silaa jechuun kan telefoona kaasu dhiifti. Sila harka qabaachuu baatte telefoona dhiifti. Abbadan jechuun balloonis harkumaa baasa malee. Balloonis harkumaa baasa malee. Akkanatti hin haftuuf. Wanni telefoona hin kaafneef maali ree? Telefoona adda addaa jechuun walii guurrattee waan teessuuf wanni hin kaafneef maali? Ajaa'iba rabbii kana. Akkanarra cufti. Abadan harkumaa qabdi isheen. Ni cuftaa meeqa feete cufi. Mee bu'ee cuccufte ilma bu'a. Inshallah. Yaa Rabbi nu gargaareeti. Hello. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Biiftuudha. Ana haala suuraa wajjin karaa maal jechuudha. Raqama amma amma jijjiiratta maaliif beena? Maaliif hangaatuun si biratti mee hangaatuun naa kennime? Akkam naa kan jechuudha. Hangaatuu jechuun qabdeeti harkaa qabdaa janiiti jechuun nama si harkee jira. Warraa sii hannee baraan sii hannuu hin danda'u maal taate? Isii maaliif qabda duuba jechuun qabdeeti harkaa qabdaa janii? Bagaan qabee maa maal isiin na gaafata? Bagaan qabee. Maalirraa qabda jechuun duuba isii gad lakkise kaa nama qabdi malee isii maalirraa qabda isiin miskiina. Maal si goote isiin? Ati amma maal barbaade daawwattanaan? Hangaatuun barbaada deema. Jawwaala fi jara kan ka'an abbaan jedha geesse. Sagalee isiin na dhageessisee ati kanni. Bar jawwaala fi jarraa harkaan kaa'ee telefoona fi dawwaluu fi dogongoruu fi qabda. Maaliif? Maaliif maal jechuudha? Si bira jiraannaan jechuun na dhageessisa kaa sagalee jechuun. Yaa asin irratti dawwalii lalloota. Amma maaliif yoo kabajaa wal bira garuu amma booda habajallee qabna fakkaate narratti dawwalii si biyya irratti si dubbisiisuuf yeroo hin qabu. Yoo ammoo hoon na fuudhee ati si fuudhe sillee dhufe. Hayyee na fuudhi isuma deebisme. Isa hin deebisa. Maaliif? Fudhadhu guddiidha. Eh? Oo dandeettii qabaannaan guddiin fudhadhu. Isii gad lakkisi ana qabdaa isii gad lakkisi. Ana qabadhu isii gad lakkisi. Isii irraa maal qabda reetu? Duraanii isiin jaaladha jechuu jirtaami? Waan fedhan irraa qaba. Akka fedhii fayyaatiin godha. Maaltu siin jedhe? Akka fedhii teetti goota? Ee. Hayyee akka fedhii teetti goota. Inshaallah jechuun. Narratti sin dawwalin yoo dubbii na barbaadde qofa laa yoo biftummaa dhuftee mana hirtee na fuutu barbaadde malee silkii yeroo harkaan kana booda. Hayyee hangaatuun jechuun kara geessitu geessita isiinis ni baata. Anaas dhuftee qabda. Anaas dhuftee qabda hangaatu jechuun gara feeti ni geessita. Inshaallah jechuun na eeda hayyee eega kara taate. Ay natti adda taata. Natti adda taateemi. Ee. Hangaatu jechuun mee qeensa irra cabsi qeensa. Magaalaa tana keessa jechuun walumaan jiran duuba. Haa hojii jira akkas taanaan daaddannaan gaa olii fuugallee jira. Caccabaa fuulduraa telefoona jara kan kaa'an booda. Hayyee akkas taanaan na eeda inshaallah jechuun waleena. Yalla. Hojii amma narraa argaa deemne narratti hin dawwalin na daakkisaa isaanuma siisin dhufayyee. Naa kottu naa kottu. Akkanatti gaa daawwattoota keenya jechuun narra cufti. Egaa hangaatuun akka gartee isii bira jirtu mirkaneeffannee jira kun oola. Akka itti loltu hangaatuun na biratti siis qabuuf hin ta'a na eedaa akkasiin jettu kanatti inshaallah jechuun rabbiin ni jira. Daawwattoota keenya jechuun du'aa teessanis nu bira jirti. Hangaatu baasa mooni maan baasa irraa isii tana harka. Abbaa dannu maan baasa. Hinaaffaa maaliif jechuun isiin bal'oo heerumtii hangaatummaa bal'oo heerumtii jechuudhaaf hinaaftee amma isii qabdee jechuudha. Yoo isii tana irraa keessa tokko cabsite magaalaa tana keessa boosii fi jinni hin beeka. Bakka isiin hangaatuu qabdee jechuun biraa jirtutti lubbuun bal'ootis maali daaraa maan taane. Akkam seentaltiin ilmaan loltii wuyi. Hangaatuu dhiisi ilmaan siif hin taa'u wuyi. Akkas ilaala hangaatuu jechuun yaalaa jechuun xalafaan korolaa. Daawwattoota keenya harkaa isin. Intalti muuziibaan tun fuutee akkasitti harkaa qabdi jechuudha. Duuba yaa rabbii kiyya ni gartaa. Yaa rabbii kiyya taatee itti malee hin taatu. Yaa haaliqa kiyya gartee. Intala tana afaan qabi. Musliimtoti tana gartee. Yaa rabbi afaan qabi yaa haaliqa jechuun hangaa sun harkaa naa baasi. Yaa rabbii kiyya jechuun ni dandeessaa na bira dhaabbu. Yaa daawwattoota kiyya. Isinis du'a dhiisee na bira dhaabbaa. Anamma booda jechuun mara galee numaan hin teenye. Ijoollee xiyyaa deddeebiitti ilaala. Hoolaatti qolfeetuma takkaa namatti ilaalee deemee barbaada. Intalti jechuun nu gala gatteessee eegaan hangaatuu fuutee biraan jirtu. Kana jechuun gaa gurraachinaa ta'e adii hoosuma ta'a jedhanii. Ee akkasiiti inshaallah jechuun isin du'aa teessaniin nu faana jiraadhaa. Rabbiin ni jira. Waa takka hin taatu. Abshir numa baafna. Numa baafna. Yaa baar bakka jirtu wayi. Fatihaa bakka jirtu wayi. Micoota jechuun gara malee nu harkaan geessin. Gaafa jechuun ati barbaada na dhuftees. Atis gaafa asi qabamtee jechuun abdis qabe. Namni sii tole hangaatuudha. Gaafa nan qabee hangaatuun naa tole. Akkasittis baaftee si kanaa achi dhufes walumaanuu deemtanii akkasitti jechuun na baaftanii akkasin naa daleeytan inshaallah jechuun alhamdulillah rabbil aalamiin akkas rakkoo keessaa nu baaftan. Arra jechuun hangaatuun qabamte jechuun balloon qabamee baar qabamee fatiyaan qabamte jechuudha. Arra mama tana jechuun na bira dhaabbachuu baannaan hangaatu bira dhaabbachuu baannaan anaarra jechuun hin beeku. Anamma asumaanuu jechuun daawwattoota keenya fatiyattis iyya baarittis iyya. An deemee jechuun isaanittis ni hima. Bilbila illee gaafadhee isaan birillee jechuun gaa qabamtee akka jirtu jechuun dhageenii jiranii. Waliin kaanee jechuun gaa barbaannee jechuun micoota intala jechuun muuziqaa tan harkaa fuudhuun keenya dirqama. Warreen na bira dhaabbattan na bira dhaabbaa daawwattoonni na bira dhaabbate namnummaan Oromoo jechuun warreen naa yaadu warreen hangaatu yaadu warreen nama Oromoo jechuun nama rakkatee dhimmamu na bira dhaabbachuu keessan dirqama. Micoon kalee akkasii narra laffaatee jechuun akkasitti jechuun anaa jechuun abdiin ajjeesee akkasitti jechuun na yarse na baafte narra laffaatee na baafte har'a isiin qabamte jee ani mana taa'uun kiyya natti hin tolu. Inshaallah deemeen waan barbaada abbaan fedhan hojii barbaadus abbaan fedhe dhiisus balloo wulii ol deebi'ee fiduu hojii nama jiru hangaan hangaatu harkutti hangaan gartee ijoollee tiifaa ol deebi'ee ilaaladhu malee inshaallah jechuun nu faana turaan afeera xiyyaati daawwattoota keenya. Fiidiyoo tana akkuma isin bira geessan akkuma isin bira geessan fiidiyoo tana laayik sheer godhuudha hin dagatinaa akka nama hunda bira naa geessu. Hangas qofaa jechuun amaaraa isinitti dhaaman.